الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين، فلا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، أحبابي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa bakka jirtanitti tika rahmaan keessanuu jiraadha jechaa, haala amma deemaa jiru kanarratti ergaa gabaabduu takka isinii himuun barbaada. Ergaan kiyya ergaa hadiisaa fi qur'aanaa wal qabsiisee isinitti himu malee waan haarawaa miti. Kun caatiin haraama jedha, kun immoo halaal jedha, kun Harargetti haraama jedha, halaala jedha, Arsiif Baaletti haraam jedha. Hundi waan kana haasawaa jiruu nama shabaabni qeerroo fi qarreen itti hidhatu, nama du'aata, nama ulamaa'ii, nama dhageettii qabu, nama biyya jala deemtuudha. أول مرة رب سبحانه وتعالى قرآن كيست وانجلو: وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. Yaa warra Rabbiin dhugoomsitan, yaa warra Rabbitti amantan, yaa warra tokkochummaa Rabbii kennatti amantan, Rabbiin tole jedha. ولا تنازعوا, walin muggutina, walin dhabina, afaan afaan hin tahina, fuula keeysa jecha walin deebisina. فتفشلوا, ni diigamtan, ni baddan, bakka isin itti buutan wallaalan jaa Rabbi. Kana qofa: وتذهب ريحكم، يعني قوتكم. Rabbiin dandeettii quwwaa isinirraa fudhata, humna isinirraa fudhata, jabina isinirraa fudhata. Afaan afaan yoo isin taatan galman geettan, ni cabxan, bakka isinitti cabxan illee wallaalan. Namni yoo cabe, yoo dhukkubsate ni badadama. Badadamuuf garuu bakki inni itti dhukkubsate sun argamuu qaba, bakki inni itti hokkolu sun argamuu qaba. Bakka isin itti cabxan, bakka isin itti meelattan illee hin argitan jaa Rabbi سبحانه وتعالى. Obboleewwan kiyya, du'aata kiyya, ulamaa'ii kenna, afaan tokko ta'a, kalimaan keessan tokko ta'uu qaba. Haraam yoo ta'e haraam, halaal yoo ta'e halaal, maslahaa yoo ta'e maslahaa. شوف، بالله عليكم, hawaasan dhamaasina, ofii dhamaatanii hawaasan dhamaasina. بالله عليكم, Rabbii keessan sodaadha. Ni cabxan, bakka isin itti buutan illee hin argitan jaa Rabbi سبحانه وتعالى. والتاريخ خير شاهد. Kanarratti ragaan guddaan seenaadha. Seenaa gaafa lola gazwaa Uhudii fi gazwaa Badrii fudha. Gaafa lola Badrii sahaabonni humni isaanii xiqqaadha, lakkoofsi isaanii xiqqaadha, laakiin injifatanii injifannoon galan. Maaliif? كلمتهم واحد، إمامهم واحد. Kalimaan isaanii tokko waan ta'eef, lolchiisan isaanii tokko waan ta'eef mirgaan galanii jechuudha. Gaafa lola Uhud fudhatuu dandeessan, humni isaanillee dabalee jira, miseensi isaanillee dabalee jira, laakiin ni caban, hin madaahan, hin ajjeefaman, ni booji'aman. شوف, maal? Amirii amiiraa waan diiganiif, kalimaan isaanii waan wal faalleseefi. وتفشلوا وتذهب ريحكم, Rabbiin keenya jedhu kana, ni cabanii ni miidhamanii jechuudha. Obboleewwan kiyya, afaan afaan hin ta'ina, qaawattu nu seena, bakka itti qaawnu nu seenillee dhabna isiniin jechuun barbaada. والسلام عليكم.